أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. إن الذين كفروا ور كفرا، مال كفرا، أي بآيات الله، آيات ربي ور كفرا، إرجما ربي ور جبسيسا. إيه كفر خافر إيشون كانوا آيات ربي قرآن ربي كفرني إرجما ربي خلت أمنوا ديدني كفرا. لن تغني عنهم أموالهم، واتك إساني فنقوت أموالهم هورين ساني، واتك إساني نقوت مالي إساني رهن ديبفت هوري إساني هدوماتهم بليون رتون qabeenyi gurguddaa angas ga'u kana qabaachuun waa takka isaanirraa hin deebistu jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kaampaanii gurguddoo qabaachuun dilli akkana qaban kun hundinuu waa takka isaanirraa hin deebiftu jedhe horiin isaanii kun. Duba gartee walaa awlaaduhum ilmaan isaanii hedduu qabaachuunis, nuti bar ilmaan keenya hedduudha, nuti warra guddaadha, warra ajaa'ibaati, nuti gartee gosti teenya gosa guddoodha. Abadan waa takka isaan irraa hin deebiftu duuba, walciyaadu billah. Min allahi ay min cadaabi illahi, qixaaxa rabbii irraa shay'an waa takka illee isaan irraa deebisuu hin dandeessu. Waa takka illee qixaaxa rabbii irraa jechuu, ay min cadaabi illah, qixaaxa rabbii irraa shay'an waa takka illee isaan irraa hin deebistu jedhu. وأولئك أصحاب النار، ورخوا ور إبداتي، ورخوا ور إبداتي، هم فيها خالدون، إساني بالدخن خيس الزلالم تهن هم بهن تشرا أبدا، هم بهن أتشخيس الزلالم تهنيجي دبا غرتي خانجي. دبا kun misaala gartee warra rabbii kafruu, ayata rabbii kafruu, ergamaa rabbii kijibsiisu, horiin isaanii ilmaan isaanii qixaaxa rabbiirraa isaanirraa hin deebisu jechuudha addunyaa fi akhiratti illee. Isaan warra ibiddaati, duba gartee ibidda kanarraa zalaalama hin bahanii jira. Mathalu fakkiin, mathalu fakkiin maa yunfiquuna في هذه الحياة الدنيا، فكين وان خنتني كافرتوني أي الكفار، فكين وان إسان كنتني صدقان إسان صدقة صدقة وري كافرا صدقة إخواني خنا إسان كنتن، فكين إساني مالي ربي سبحانه وتعالى، فكين إساني fakkiin warra kannatuu jechuudha. Fakkiin mathalu fakkiin maa yunfiquuna fi hadhihi alhayaati addunyaa, waanni isaan kannatanii jiruu addunyaa tana keessatti sadaqatan jechuudha. Sadaqaa baafatan jiruu addunyaa tana keessatti kaafirri kannatu karaa adda addaatti karaa baasu, bishaan baasu, miskiina gargaaru, jiruu addunyaa tana keessatti, jiruu addunyaa tana keessatti laala dubbaleen keenya duba kamathali riihin, akka qilleensaati jedhuba, akka qilleensaati jedhuba, kannaan isaan kannatan tun akka qilleensaati jedhuba, walciyaadu billah, walciyaadu billah, akka qilleensaati je rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qilleens fiihaa, qilleensa kana keessa sirrun qabbantii jabduun ka jirtu, qilleensa qabbantii hamtuudha hamadee qabu ka qilleensi kun bubbisu fakkiin isaanii kana jira. Fakkeenya kana numa laala warra rabbii isaanii hin dhugoomsine jechuudha. Fakkeenya dubbannee jira. Fakkiin gartee warri kannatee kannaa himatu rabbii jecha kennane مثل ما ينفقون في سبيل غرتي فكي ثاني. Warri sun Rabbii isaanii dhugoomsine jenne suuraa Baqaraa keessatti dabarsine duba. Fakkiin isaanii farriqii warri kaafiraa waan isaan kennatanii jiru addunyaa tana keessatti kamathali riihin akka qilleensaati fiihaa qilleensa kana keessa sirruun qabbanti kan jirtu. Asaabat kan bubbifte jechuudha. Asaabat kan bubbiftee je qilleensi gartee qabbana qabdu tun kan bubbifte harsa qawmin ooyiruu ummata tokkoo kan bubbifte. Biyya teenya hamadaa jira. Hamadaa ijanii ka gaafa magariisa dachii magariisa tan halkan biraa ol seentee ganama ogguunii fi keessa gabbaase saboo dachii tana tanii kanee eeysuma biyya tamiin dhaqe jettee tuuf sodaattu. Kanaa jira. Amma kana ni beeyna amma waan ayaa ta'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duba gartee akka gartee ka'an lam taghna bil ams akka waan kalee asitti dachiin tun hin ta'inii fakkeessite jee duba qilleensi kanaa kun. Duba gartee harsa qawmin ooyiruu ummata zalamu anfusahum lubbuu isaanii miidhetti kan bubbifte. Bubbiftee maal goote? Fa'ahlakathu kan balleessite duba. Fakkeenya siimu jira dhaggeeffadhu fakkeenya kana jala deema. Akkanaa jedhe. Wamaa zalamahum Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa isaan hin miinee jedhe. Isaan jalaa balleessuudhaan. Walaakin anfusahum yazlimuun ammoo isaanii lubbuu isaanii miidhee jedhe. Odoo Rabbii isaaniitti hin amanin, odoo qaalii Rabbiin godhin isaaniitu waan taane Rabbi irra kajeela jedhuma. Akkana jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duba gartee dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Warra kaafiraa kannaa isaan kannatan. Kannaa isaan kannatan akka gartee qilleensa qabbana qabu takka hamadee qabu ooyiruu balleessuuti. Rabbi kafruun isaanii sun akkasitti gartee jalaa balleessite waan isaan sadaqatan waan adda addaatillee haa ta'u toloo isaan oolan kheyrii isaan dalagan akkana jalaa baddii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Innamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin. Eenyurraa Rabbiin qeebala? Nama Rabbi isaa subhaanahu wa ta'ala sodaaturraa qeebala. Sawaaba gartee dalagaa isaanii jiru addunyaa tanatti galata galchaaf itti tolche itti bareeche. Ammoo akhiratti waa takka dhagaranii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fakkeenyi isaanii duba gartee ayata biraa dubbatee akka gartee tuujiiti je. Tuujii tana keessa gartee dukkanti kan jirtu dukkana tana gubbaan zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'din. إذا أخرج يده لم يكد يراها فمن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. كان ربي سبحانه وتعالى. Namni gartee Rabbi jecha waan kennan. Dhuguma saniin Rabbi dhugoomsee hin kennatin isaa kaafiraa kennate. Akka fakkeenyi isaanii akka gartee sirbiitii fi akka bishaan baharii fakkeessi Rabbiin. Yaxsabuhu zama'aanu ma'a. Duba gartee namni sirbiitis namni dheeboota kan bishaan jee herregu. Wayita inni achi dhaqee kan waa takka bishaan hin jirre jee saddaan sirbii dubbiin. Akkasii namni wahiin qaba je'ee Rabbirra kajeelu isaa Rabbiin dhugoomsine. Wallahi waa takka na garuu akka nama sirbiidhaan bishaan jee bishaan barbaaduuti. Fakkeenyi lamadaa akka tuujii bishaaniiti. Tuujii bishaanii kana gubbaan tuujiin bishaanii kan biraa kan gubbaan jirtu. Kana gubbaan dukkantii halkanii kan jirtu. Yoonii fi bishaan san keessa taa'ee harkasaa baasee harkasaa laale. Idhaa akhraja yadahu yoo harkasaa baasee laale bishaan walakkaa gadii sanitti ni arka hin arku. Nama Rabbiin nuura hin godhiniif islaaminaadhaan nuura godhee Rabbi irraa hin qeebalin wallahi Rabbiin nuura hin godhuuf jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata biraatti isa kana. Sadaqaan ati sadaqattu hannaan ati sadaqattu yoo si iimaana hin qabaanne si Rabbi dhugoomsee Rabbiif jecha hin tahin wallahi guyyaa akhiraa gartee qullaa dhagaltee jechuudha waa takka illee jechuudha. Fakkiin warri isaan kannatanii fakkiin maa yunfiquuna fi hadhihi alhayaati dunya. Waanni kaafiroonni kannatanii jiru addunyaa tana keessatti akka gartee qilleensaati. Qilleensa kana keessa fiihaa sirruun qabbantii jabduun kan jirtu asaabat harsa qawmin kan bubbifte ooyiruu ummata tokkootti zalamu anfusahum warra lubbuu isaanii miidhee bubbifte fa'ahalakatu akka balleessiteetti so'aamni isaaniitis jalaa bade jedhe. Ammoo addunyaa irratti itti tola akhiratti waa takka hin qaban jechuu jira. Ammoo isaan waa isaan gartee rabbiin isaan hin miine isaaniitu lubbuu isaanii kafruudhaan lubbuu isaanii miidhee jedhu. Rabbi kafruun rabbi jecha hannu dhabuun sadaqaa ati sadaqatte bareedduu sadaqaatillee haa taatu qabeenyi guddaa feetellee haa taatu akkana zeero si deebifti jechuudha. Walciyaadu billah. Walciyaadu billah. Duba gartee aayaanni aayata alwalaa wal baraa dhufne dubarraan tana. Alwalaa wal baraa. Duba rabbiin subhaanahu wa ta'aala aayata kanatti maal nu dhaamu jira? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra rabbi dhugoomsitan. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra rabbi dhugoomsitan. Ey alladhiina saddaqtum Allah wa rasuulahu warri rabbi dhugoomsitanii ergaa rabbii dhugoomsitan. Shari'aa nabi Muhammad kanatti daleeydan. Dhugaadhaan an islaama warri jettan. Laal laal. Laa tattakhidhu hin godhatinaadhaa jee duba. Bixaanatan jaalallee hin godhatinaa jee. Bixaanatan jaalallee hin godhatinaadhaa jee. Min duunikum isinii achitti jechuudha. Warra mu'mina keessa akka keessaniitiin ala jaalallee hin godhatinaadhaa jee. Isin malee wal malee jaalallee nama biraan godhatinaa jee. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bixaana jaalallee hin godhatinaadhaa jedhe. Min duunikum isiniin malee jechuudha. Min duunil mu'miniin mu'mintootaan alatti jaalallee nama biraan godhatinii jedhe. Warra mu'mintoota hin tahin nuti maarreen maarreedha. Maarreen maarreedha. Waan rabbiin hin buusin nama rabbii taatee waan biraan haasaa ilaala. Qabadhu duuba. Min duunikum isiniin alatti jechuudha mu'mintootaan alatti. Laa ya'luunakum maaliif rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa keessa isaanii beeka jara kana ya'lamu sirra wa akhfaa waan dhokatee fi waan mul'ate beeka. Duba ummanni kun duba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jeen laa ya'luunakum khabaalan laa ya'luunakum isinirraa boodan aanan jee duba khabaalan hamtuu gartee isinit dhufuurraa boodan aana hamtuu isinit yaadurraa boodan aanani jedhu. Uummanni kun hamtuu isinit yaadurraa boodan aananii jedhu. Maal hin dadhabanii jechuun isin balleessuudhaaf haala isin tiyyittan hamtuu isinit yaadurraa boodan aanan jechuun isin balleessuu kanarraa hin dadhaban haala keessan balleessu amala keessan balleessu diin keessan diin dhablee isin godhurraa boodan aanan ije hin dadhaban jarri kun abadan duba kana jee duba wadduu maa anittum duba gartee isaan kun ni fadhan takkaa'uu ni jaalatan maa anittum cinqatuu keessan takkaa'uu rakkatuu keessan jaalatan. Ummanni kun keessi isaanii akkana je isin kana balleessuu barbaadan isin kana balleessuu dhabamsiisuu barbaadan isin kana gartee akka gartee isin cinqattan barbaadan cinqii teessan tana itti gammadan bar isaan itti gammadan tanaan gammadan hamtuun isin tuqu rakkoon isin tuqu kanaan gammadan. قد بدت البغضاء من أفواههم والله جبنتي ملتي جرتي جافان سانيت الراهم ملتي جرتي جافانينو غوغان دبتن قد بدت البغضاء جبنتي ملتي جرتي من أفواههم أفان سانيت وما تخفي صدورهم أكبر وان قمت ساني دوشتيتو تقرب دمو تافانين دبتن الرتي gaaf tokko tokko numa dubbatan numa dubbatan makrii isaanii numa dubbatan jibbanna isaan diin islaamii qaban islaaminaa qaban numa dubbatan jecha isaanii keessatti numa beeyta ammoo waan qoma isaanii keessa dhooyfataniitu adaawummaa takkaa'u diinummaa isaan dhooyfataniitu akbar irra guddoodha jechuu isiniif guddoodha jedhe. Qad bayyannaa lakum laayaat. Doo ifa isinii baafnee jirraa jee, aayata ifa isinii baafnee jirra jee, dubbii dhoo isaatiif isinii eddaa baafnee jirra. In kuntum taaqiluun, yoo ka aqlii qabaattan taatanii jedhuma. Duba gartee Rabbiin isin gorseetiin jira jee, yoo gorsi isinii galu taate gurra si calaw je, si calaw gurra. Abadan nuti maarree maarreedha, maarree maarreedha jettee utaalte tanaa jee, yoo aqlii qabaattu taate ifa si haa galtu je dhibbaa dhibbatti. Yoo aqli qabaattanii sammuun teessan isin dalaydu taate, aayaata ifa isinii baafnee jirraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Abadan kana jee. Duba ikhwaanii fillah, hadiisa keessatti ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, hadiisa Imaamul Bukhaariin odeyse, Abi Saciid Alkhudri irraa odeyse, ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? ما بعث الله من نبي ولا استخلف من خليفة إلا كانت له بطانتان. ربي نم تقول لي أنبياء تقول لي إرجنيجي وبكم بوبن خليفات كل إلا كانت له بطانتان. دوبا جالل لما إسافتاتو مالي أنبياء خناف نمو مفده ونما خير نما يا متانانس، jaalalleen lama isaaf ta'u malee hin taane. Aangoo qabaattees jaalalleen lama sii taatu malee hin taane. Jaalallee ati qabdu kanarraa hawaasaanillee deemu, dura bu'aa hawaasaa tokkollee ta'e, imaama ganda tokkootillee ta'e, dubbiin tanuma qabdii quba qabaadhu. Dubbiin tanuma qaba qabdii laalladhu. Jaalallee lama qaba namu. Bixaanatun ta'muruhu bilkhayr, jaalalloowwan isaarraa tokko gartee warra kheyritti isa ejejuu jira, wataxudduhu alayhi, kheyrii tanatti isa kakaasuu jira. Ammoo bixaanaan takka jaalalloo isaanirraa kana takka ta'muruhu bissu'i, hamtutti ajajji, hamtutti ajajji. Wataxudduhu alayhi, hamtuu tana godhutti ajajjije. Ambiyaanis akkana qabaa jedhuma. Rabbiin ambiyaa tokkollee erge takkaa'u khaliifaa tokkollee, namni tokko namarraa bakka bu'ee bixaanaa lama qabaa erga Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Saniif laa tattakhidhu bixaanatan sanii si himu. Bixaanaan tun lama qabdi. Mootummaanis akkasi. Warra gorsituu jedhaniif jala deemanii kan agartu. Warra biyya teenya tanaa ulaaqaa jiru agartu. Ummata dhabamsiisaa jedhanii shanyii gartee ummata keenyaa duguugaa jiru kana duba. Hamtu kaasaa jiran. Du'a maal jee ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Ayyamman kana namni imaama tahe, hogganaa wahii tahe, dura bu'aa wahii tahe, ayyamman kana namni kafadhee haa ta'u, والمعصوم من عصم الله، تيفما يجون نما وان كان بيخي ربي سبحانه وتعالى إستي سيد. إيه duba gartee nama Rabbii subhaanahu wa ta'ala isa tiise, Rabbii subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa tiisu. Duba Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu micaa tokko jira jedhanii, warra Hayraarraa, warra Yahudaati, kan gartee kitaaba kana akkaan beeku, katabbillee akkaan beeku, odoonii fi barreessaa godhatee jedhanii. Yaa boggusan bixaanaa min duuni ilmu'miniina, mu'mintootaan ala bixaanaa biraa godhadheetiin jiraa jeen. Rabbiin laa tattakhiduu bixaanatan, jaalallee hin godhatinaadha, min duunikum, isin warra islaamaatiin alatti naan jee, kanin sirrii waa hundaa itti himu, ka waa hunda naa barreessu, barreessaan kiyya isaan ta'u waa kasaare jeen duba. Sani jechuu duba saniifuu duba ikhwaani fillah, duba gartee waa hunda keessatti aqiidaa fi eeggatanii deemuudhaatu barbaachisa jechuudha. Waan asirraa barru jechuudha. Aqiidaa fi eeggattee deemuu barbaachisa jechuudha. Waa hunda keessatti. Haa antum ulaa'i. Duba isin jara kana isiniin baana jedhu. Antum ayyuhal mu'minuun. Isin warri mu'mintoota. Isin warra mu'mintoota. Haa antum ulaa'i, isin warra mu'mintootaatiin baanaa jeen. Tuhibbuunahum. Isaan ni jaalattan. Warra munaafiqtootaaf habaan, warra diin Rabbii bakka fadhetti taanaan diin Rabbii kana qaluu godhee mataa keessa gad dha'u jira. Warra gartee yoonii fi ati gartee deeggarsa isaanii siyaasaan tun balleessitee diin Rabbii kana gartee bakka deemutti diin Rabbii kana gartee dongora adda addaatii fi masaraata adda addaatiin itti bobba'u jira. Warra kana, warra diin Rabbii kanaan lolu, warra diin Rabbii islaamummatee baana, warra munaafiqa baana, isin warra kana ni jaalattanii jedhe. Inni kun bar lammii tiyya, gosa tiyya, maarree kiyya, warra maarreeti, takkaa'uu biyya tiyya jettaa. Walaa yuhibbuunakum, isaan isin hin jaalatan. Isaan isin hin jaalatan abadan. وتؤمنون بالكتاب كله، كتاب هندت أمنتن إسن. إسان أمونا منا كتاب نبي محمد كانت أمنتني، خبرات اللي أمنتن إسان كثير. وإذا لقوكم قالوا آمنا، ويتقرت إسن كنا من أمن جان، ويتيسن كنا من مال جان أمني جان. ويتقرت إسلام برا رفا مال جان قالوا آمنا، أمني جراجان مين ملالا أمة خندو. ويتقرت إسلام كنا من أمني جان. سورة بقرات لالا دوغا. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، ويتور ربي دوغون سكنا من آمني جان. وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا غرغدا ساني ويتدي قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. غرغدا ساني تكوتي بين إيغا غرغدا كو وروادم بيسو جرا أبونو تسين وجه جرا بر هنجمت تكون مالا أمني سنبر وأمتا ميانا. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. هنجما إسان وديسسن ربي سبحانه وتعالى هنجما إسان إسان غلطة غلط شوفتا دبخنا جي ربي سبحانه وتعالى أكل. وإذا لقوكم قالوا آمنا آمن، وإذا خلوا ويتيغرتي سنرا خبابها سنرا خبوبان غرا غرغدا ثاني ويتدي بين جنة نغر سورة بقرة خما ما تقرا خان ويتي سنرا خبابها عدوا عليكم الأنامل قبا سنكنين نتنجدو وأمة خنم وأمة دجيب ليس النبي الأنامل جتون طرف قبا خنا طرف قبا خنا بركي قباتنا جان قبا خان اسن چينين نتنجيبا دل سورة بر أمة خنم وجاني نبي تنغا قرآن أمة خينيا سعادت كم وانا ما چينين نتون. قل جين يا محمد موتوا بغيظكم دعاء دلسو تيسنين دعاء دلسو تيسنين دعاء. إن الله عليم بذات الصدور، ربي وان قمتيز كيس جروني بيخا دعاء. دين إسلام كان اللي سن بربادا، دين إسلام كبر قدتهم بربادا سيقاله دوبا غرتي حزدي في جبنا في خانا ورتي خانا هم داو الدنيا في غلطة سنيقلش كتات جبانا دو إسينا تشخيصة دزالالم تاتني دو قوبا قبات ناجي ربي سبحانه وتعالى دو أكننا. قل موتوا بغيظكم لا لا ما فينا لاقني ما فينا لاقني دوا دلسو تيسن أودما يسن دين كان قبو ياد أودما دين كان رقب سويتن دين كل نسي قدت. الله أكبر الله أكبر كان جي ربي سبحانه وتعالى دوا أمنكم أمل ساني الرحيم جرم من دوا إن الله عليم بذات الصدور، ربي وانك أم خيسا نبي خاجي وانسين قومك أبدا هم تويسين قومك أبدا كان نبي خاجي دوا. إن تمسسكم حسنة يويسين تويت حسنة تلتون جتون قافة إسلام نفان أمة كافراتي وجي واللولي يوني فيج أبسي بوجي وانا تدا قولي يو انجفنو أركت يجمالا يوني في إسن انجفنو أركتن تسوهم إسان رفتشفت يو إسن انجفنو أركتن يو إسان انجفنو أركتن ني انجفن أركتن ني أدو. Fakkeenya isaanii nafxanyuma tana laalladhu. Yoo isla gartee uummanni gartee Oromoo kun xiqqoo gartee mataa ol qabate hangam takka yaaddamu. Otoo isaan hin tuqin boo'een duba. Duba gartee kun adaawwummaa hamtu jechuudha. Yoo isin injifannoo harkattan, duba gartee muumintoonni injifannoo harkate, duba isaan hammeessiti. Hammeessiti. وإن تصبكم سيئة, yoo hamtuun isin tuyxe jechuudha. Yoo ni fi warra Islaamaa kanatti du'a gartee miidhaan irra geessee, takkaa cabanii, takkaa rakkoon irra geesse, يفرحوا بها, boo ni gammada. Dureen gattaa jennee dadhabnee miti jedhan deema. Haa, munaafiqa dureen gattaa jennee dadhabnee miti jedhan. Akkana jaa duba gartee akkanaa jedhu. Akka guyyaa Uhud, guyyaa lola Uhud akkasi gammadan. Aboo, dureen taa jennee dadhabnee jedhan duba. Itti dhufaa teenya, suuraa Al Imraan kana keessatti waan isaan haasa'an itti dhufaa teenya. Eeggadhu, dubbii tanaa wajji qabadhu. Guyyaa lola Badrii hedduu rifata. Akkana munaafiqoonni. Duba Rabbiin سبحانه وتعالى warra mu'mintootaa gorsee maal jeen duba? وإن تصبروا, yoo obsitan yaa mu'mintoota. وتتقوا, Rabbii keessan sodaattan, على ما فعلتم, waan dalaydan irratti Rabbi sodaattan, لا يضركم كيدهم شيئا, malli isaanii waa takka illee isin hin godhu jee duba. لا يضركم, waa takka isin hin godhu. Rakkoon isin rakkuu hin danda'u. Malli isaanii شيئا, waa takka illee. إن الله بما يعملون محيط. Rabbi waan isaan dalagan kana hundaanuu marsaadha. Aje quba qaba jechuudha. Rabbi waan isaan dalagan hundaa'u quba qaba, ni beeka. Maal fayyadama? Sabrii isa fayyadama. Rabbi sodaa fayyadama. Sabrii qabaadha. Rabbi sodaa qabaadha. Rabbi irratti hirkadha. Rabbiin diina keessaniin marsee jira. Tooftaanii fi jabeenyi tokkolleen hin jiru Rabbiin malee سبحانه وتعالى. Isa jechuudha duba Rabbiin سبحانه وتعالى. Waan Rabbiin fedhe ni taati, waan Rabbiin hin feene hin taatu. Duba kana quba qabaadha. Waanni takkallee waanni argamu hin jiru uumaa isaa tana keessatti, waan gartee Rabbiin سبحانه وتعالى quba hin qabne waa takka sodaatina. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Namni Rabbi irratti hirkate Rabbiin gaasaati, abshiruu, hin sodaatinaadha ajeen jechuudha Rabbi سبحانه وتعالى. Akkana jinuun jee Rabbi. وإذ غدوت, mee wayta ganamfatte, wayta ganamfatte mee dubbadhu yaa Muhammadow, takkaa'u yaadadhu, من أهلك, warra keetirra, mana keetirraa, تبوئ المؤمنين, mu'mintoota qubsiisuudhaaf wayta ganamfattee jedhuba. Duba gartee mu'mintoota qubsiisuudhaaf wayta ganamfatte, guyyaa Uhud irraa jaanii dubbatanii kana wayta ganamfattee jedhan duba, guyyaa lola Uhud, تبوئ المؤمنين, mu'mintoota qubsiisuudhaaf, مقاعد للقتال, mishigii waraanaa jechuudha. Mishigii beeyta? Teessuma lolaa jechuun mishigii gaa. Mishigii beeytu? Mishigii qubsiisuudhaaf, takkaa'uu bakka gartee qubsuma gartee lolaa qubsiisuudhaaf wayta ganamfattee jenduba. والله سميع عليم. Rabbiin سبحانه وتعالى dhagaadhaa beekaadhaa jedha. Duba gartee lolli Uhud guyyaan inni ta'e guyyaa sabtii, guyyaa sabtii ta'e, Shawaala gartee hijiraa sadaffaadhaatti, Shawaala guyyaa sabtii hijiraa sadaffaadhaatti. Duba kana ta'e duba halkan 11 jechu duba, halkan 11 Shawaal irraa kana ta'e jechuudha. Sababni isaa, sababni inni itti argame, mushrikoonni jechuun wayita dura ajjeefame gurguddaan isaanii guyyaa Badrii, lolli guyyaa Badrii sana lammeessaa keessa wayita. Rabbiin waajib godhe jechuudha soommana sana lammataa keessa soommaniis waajiba ta'e hijira irraa lammaffaa. Guyyaa 17ffaa Ramadaana irraa guyyaa jummataa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam lola Badrii kana gaggeesse. Lola Badrii kana irra gurguddaa Qureeshii fixee isaan irraa 70 ajjeese, 70 booji'e. Sababaa kanaaf mushrikoonni wayita gurguddaan isaanii duraa du'e. Duba kanarra lola barbaadan jechuu duba Abu Sufyaan faan gartee waan gartee deemanii nugu baafatanii kanarraa gartee kanarraa hijaa baafachuudhaaf waraana gurguddaa wali qabatanii ila hanga gartee nama hedduu wali qabatanii achi deeman jechuu duba. Uhud bira gartee naannoo Uhud kana Madiinaa bira akkana deeman jechuu duba. Sanirraa dubbatu jira jechuudha. Isaan kun guyyaa san Islaamonni guyyaa san ni cabe jechuudha. Guyyaa sanillee tartiiba irra kaa'ee ammoo irra guddaa kana jedhan. Ammoo guyyaa lola guyyaa jummataa guyyaa lola Uhud ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam waanni gartee guyyaa lola gartee Badrii itti ta'e, lolli Badrii waanni itti ta'e, Abu Sufyaaniitu naggada wahii meeshaa fuudhee isaa deemu jiru meeshaa tana qabachuudhaaf deeman jechuudha. Warri kun warra biyyarra aree eegaa lagannaa gabaa tana isaanii godhu jiru qeeyroodhaa bar qeeyroon gaafasii karaa baate jiru qabuudha. Sanii warri gartee Arabni gartee Makkarra aboo Muhammad akkanatti bee jechuu dhageenyaan bar waraana wali qabatanii gabbahan duba. Achi guyyaa jummataa soommana keessa jechuu sanaa lammaffaa hijirarra lammaffaadha. Duba gartee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam achitti gabbahee jechuu isaanitti gabbahee isaaniin lolee jechuun lola kana gartee takkaan lole lolli dura lolan isaanii achitti gartee isaanirraa 70 ajjeesee 70 booji'e jechuu gaafa sanillee lola tartiibaan hakkaa'e warri gariin وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين wayita ganamfatte warra keetirraa mu'mintoota qubsiisuudhaaf bakka mishigii wayita jedhaniin irra caala Uhuditti dubbatan irra olamaa irra guddaan ammoo guyyaa Uhud guyyaa Badriitillee warri geessu jira gartee guyyaa Badriitis hundumaa waati lolaaf gartee mishigii qubsiisuudhaaf wayita be akkasitti gartee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam guyyaa lola Badriisan namu hanga tokko fudhatee kute nama hanga 300 isaan ammoo nama gartee kumaa gahaan jechuu hanga sakka fudhatee injifatee jechuudha. Akkan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra kana gartee wayita akkasitti gabbaate qubsiisuudhaaf bakka mishigii wallahu samii'un aliim Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhagaadha beekaadhaa jee Rabbiin waan isin jettan jecha keessanii dalagaa keessanillee beekaadhaa jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ergamaan Rabbi lola keessa gasaffii wal qixxeessuu kanarraa dubbatee jechuudha. Insha Allahu ta'ala qissaan walil qissati baqiyya qissaadhaaf hafeedhaatu jira jechuudha. Borutti fufna insha Allahu ta'ala qissaan haftee jirti. Ta duraa tanaa wajjin waa'ee gartee lola Badrii irraa dubbatu teenya insha Allahu ta'ala boru insha Allahu ta'ala akkas insha Allah cheddaadhaaf baarakallah.